ربي موسى المنام كان سيغنوه دما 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 أتوما موتين علامة قالني خيوم دما أتوما موتين علامة قالني خيوم دما ربي موسى المنام خنسي خنوه دما برسو موتين علامة قالني خيوم دما قالني خيوم دما الحمد لله على نعمة الإسلام. فارون تربي علاماتي اسم مغرتي موتين زلالما رب سبحانه وتعالى ورغرتي والرابرتي والبوهرسا والغمتشيسا والتبتشيسا والبشننسيسا والشافاسيسا نجرامي والرابرت ربنا هاقو ربليين المنا ما هندي استايل أداتي كما خفلا تبچا برسيسون اسما ستايل كون ستايل خيچو امال لي ونن نجچو فدو برين حمزه شي جابر اكن مبراته يوت اتافته اسما فون تاتو كجما مدوغا تناف رب سبحانه وتعالى اكا خينينو هاغو دچو فديت ارانتنا وني قبنني دفني gaafiilee obboleeyyan keenya gama duubaatiin nu gaafata waa'ee dawaarraa akkasumatti gaafiilee biraatis qabanneeti dhufne daawwattoota hordoftoota kabajamtoota jaallatamtoota YouTube Hamza Sheikh Jaabir. Hamza Sheikh Jaabir isin jaallata. Waan isin barbaaddanis isiniif hojjetaa jechuudha. Arraan tana wanni qabannee dhufne tokkoffaa waa'ee nikaati. lammaffa waahee alaarjiik sadaffa waahee fuula nama gurraachamu afraffa funyaan keeysaa bishaan nama yaa'u akkanumatti shanaffa laagaa nama dhukkubdu garaa goggogina jahaffa akkasumatti ammallee waahee tiyaans kaampaanii namni wallaanu jiru kaampaanii hoggaati nama fidde maallaqa irra seeqa falan tokko jira tiyaans kaampaanii jaanin ni beeytaansa Itoophiyaa keessa takka Suudaan keessa jiran waa'ee kanaa haraami moo halaalii irraa dubbanna ammallee hadiisa haarawa baasuun ni taati gaafii adda addaati nu gaafatame jirkaanaa banaa bule bishaan isaa dhuguun ni taati dhukkuba koroonaa fakkaatuutu na qabe dawaan isaa too maali foon kiristaanni qale nyaachuun ni taati jetti Allah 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 qophii arraan tanaa irra maaltu bareeda qophii arraan tanaa irra maaltu nama bashannansiisa dubagaa qophii tana kawwajji godhaa jirtan obboleessa keessan Hamza Sheikh Jaabir duba ahibbatii fillaa waan takka taniin isinii jechuu fadhuutu jira maali yoo kanaan jettu taate ilmi namaa kun hundinuu atiis inninis isiinis dandeeytii takka qabda dandeeytii ati qabdu tana of keessatti wallaalte namni hundinuu daa'imummaa irraa gariin makiinaa tolchaa gariin wahiin naggada ja'a gariin ooyiruu qotaa hundinuu dandeeytiin isaa daa'imummaa irraa wajji guddachaa dhufti dandeeytiin Hamza Sheikh Jaabir maali nashiida ni mokora teknoloji ni mokora barnoota diin alhamdulillah ati Allah roof waa hedduu jira jechuu barbaadeeti dandeetiin ilma namaa tun namni dandeetii fidachuu ni danda'aa jechuu tanaaf assalaamu alaykum salaamtaan nagayaa tan onni irraa kaate salaamtaan nagayaa tan onni irraa kaate sirratti haaroobdu amna qaxxaamurte hay dandeetiin biraa Hamza Sheikh Jaabir walaloodhaasa walaloollee ati gaafa tokko kitaaba lama barreessitiin ture walaloo
ozoon haasawa biraa keessa hin naqin kitaaba lama barreesseetiin ture. Waan ajaa'ibaa isinitti lukkurraa hin katabe, qilleerraa hin katabe jechuun namni kun waa'uma danda'u waa'uma harkurraa katabaa gaafa biyya jiru gaa lukkuu fi qillee fi balaa qalaa fi dukkaanaa fi kanaa fi maallaqa hundarraa tanin hin barreessin hin qabu. Mee walaloo lukkuu takka isiniin haa jedhu lukkuu takka hin qaba. Waan ajaa'ibaati bar. Hin irraanfanne walaloo sana ammallee lukkuu takka hin qaba. Qillee takka dhalate takka ittiin hin fuudha. Karaa magaalaa ta'e ugaan achi kan rubbiyaa naa taati. Huis noo dar rubbiyaa. Rubbiyaa jechuun eenyuun beekaa? Rubbiyaa jechuun nusaa fi shilingii jechuun. Lukkuu takka hin qaba. Qillee takka dhalate takka ittiin hin fuudha. Karaa magaalaa ta'e ugaan achi kan rubbiyaa naa taati. Daabboon shilingitti shaayin sumunitti qillee lukkuu teetii gurguddoo fakkaatti arra jala naqe bormoosii fortii naanjii abbaan dukkaanaa. Tanaaf walaloo takkaan qabadhee sii dhufe gaa jidduun si bobboharsaatiin si taphachiisaa barnoota keetti si kanna gariin namaa ammoo sheekichi kanuma akkanaa taa'ee bisimilaahi rahmaani rahiim alhamdulilahi rabbil alamiin asalaatu wasalaamu alaa warra azaabaati warra jannataati haraam halaal abbaa kiyya sheeyni taphachuu eenyu haraami jee sheeyni qoflaawaa siimu eenyu haraami jee this is my style kun style kiyya yoo narraa fudhatteef yoo. Waan kana jaallatte jechuu barbaadeetu. Assalaamu alaykum. Assalaamu alaykum. Salaamtaan nageeyaatan onni irraa kaate. Sirratti haa roobdu amna qaxxaamurte. Sirratti haa roobdu amna qaxxaamurte. Gaafiinsi gaafadha yoo anaa fayyamte. Mee maaliif jiraatta? Maali hayyoon tante? Gaafiinsi gaafadha yoo anaa fayyamte. Mee maaliif jiraatta? Maali hayyoon tante? Yaannisaa gabaabaa garii ilma namaa fifiigee carraaqa galgalaa ganama yaa rabbi keessan hin jiraachisin kaayyoo sin kaayyanne fuuldurri bal'ina jechaa sossobama oh my god kaayyoo sin kaayyanne fuuldurri bal'ina jechaa sossobama ilma namaati gaa ilma namaati gaa guddachuun hin ooltu wahitti haajama ilma namaati gaa guddachuun hin ooltu wahitti haajama. Takkittii akkasaa tan hin qabne kaayyoo sanii wal qunnama. Takkittii akkasaa tan hin qabne kaayyoo sanii wal qunnama. Fuudhegaa fuudhulleen aaduma ilma namaa. Fuudhegaa fuudhulleen aaduma ilma namaa. Yaannisaa gabaaba garii ilma namaa fifiigee carraaqa galgala ganama kaayyoo sin kaayyanne fuuldurri bal'ina jechaa sossobamaa. Ilma namaati gaa guddachuun hin ooltu wahitti haajama maalitti haajama ilma namaati gaa guddachuun hin ooltu wahitti haajama takkitti akkasaa tan qabne kaayyoo sanii wal qunnama fuudhegaa fuudhulleen aaduma ilma namaa eega wal fuudhan boodaas wayi akkanatti hafan seeta ni jiraatan gaama torbaan duraa kana torbaan. Shaharul Asal jaaniin baatii deemaa tajaajilaniin tana ni jiraata. Hanga namni gaa wayiin bira dhufu kana gartee jaartii ni kunuunsa itti kakanna habiibtii qashtii maarree hanga dubbiin uwwituu kana gaa. Boodarra ogaa ilmoo gara qabate tallaa birraa warra kana maaliin jeessa tun. Boo andi qalaateetiin garaa sii qabaa bari jetti ammoo ni haa wal godhatanii wal fuudhan. Boo andi qalaateetiin gara sii baadhadhee deema. Wallaahi amma hin kennine nyaadhee firraa baasaa uwwi ajab kaatee sokkiti gaa amma gaa ganda soddaa dhaqeetiti jala taa'e afaan guuree taa'e qaybo dhiifama gaafa dhujaartiteeti dhiifama deema rabbi jiruu nagee isin yaa godhu ilmoo takka faarratti wallolan talamma faarratti diqaalaa laatee onna irraa qabadhu anneen tana hunda maaltu fida kaayyoo dhabuudha rabbi. Warra kaayyoo qabu nu haa taasisu. Kaayyoo haa jechuun bareedaadha. Yoo haa kanumatti hortee yaannisaa gabaaba garii ilma namaa fifiigee carraaqa galgalaa ganama kaayyoo sin kaayyanne fuuldurri bal'ina jechaa sossobamaa jennee miti. Akkasittiin sossobaminaa daawwattoota kiyyaa fi hordoftoota kiyyaa. Kan daawwachaa jirtan kun YouTube Hamzaa Sheekh Jaabir. Kan isin boharsaa isin bashannansiisaa waa isiniif kannu waan isinirraa fayyadamtan. Dubaga gaafii arraan tana gaafatamnetti hoggaachi dabarru Allahumma salli ala Muhammad obbaleettiin teenyata akka maal jettee akka gaafatte na wajji dhageeffadha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم زرت النجا قبل نيشي قدر زرني ما دنا في عند لقان في عند الدنيا مال فكاتي الحمد لله نبرة بريدة كجا بعد اتصال نجا شيك قافي ويسين قافي تشوفي قافي انتم باقيين الطفات الربنا وزرتي قافي تنسين قافي تشوفي موسى قلين كيوسن ناف ديم وان دي ديف جتشو ده قافي زين قافي تشوفي ربادي يوتوبي كيسان باقي هردفا يوتوبين كيسان باقي نتطولي إرا فايدة هدون أرقد دي كيساتو يو فايدة واي توري لغوتي والقابتي دوان اسن نتيم تنسوني باقي دوا فوي أتاي أنا في مو فايدة ودا رار قدي إسارتين كفاية جرو كان دروبا يدر رماتوري الحمد لله شيخ جزاك إسار ربي نسيني فادي وسسيني نججا أقسم ما سيمو غافينا نسين غافتشو بربادي جار سكيا أني جتشو دا درا والجالني توري إرقل جالني توري بودمو أني اللي بي أرما توري اللي بي برادر جتشو دا ega ka usoni kana ni atini tin de ma bi orma je yo sani qarshi kuma afurtama a kenne fe ani jittu ra tin de mze achma no zo nde mini ni kana go ate she kana kana go ate zinnani ma tin kiya mallaka gudda tiqabatan ya go mallaka gudda tiqabatan sa mallai ni sa sun hanqate zinna ma dabale ni ka tin na go ate she ka mallai ni kiya ka ni ka tin na go ate kun harama yo ta e arradi fatta nikeni kiyakun gahemo hengene birrike kana wanti dabale fi nikeni kiyakuni hintayamo hintawo me asratti ifana fugo asratti yo nikeni kiyakun intaini ani fi inno oso wal birangena malla kana li na fade bise okay lamma tamo akuma mada gai sankana gurbato koni wal fune jette yaro wal funu san warri keenya gabbara gaafatanii gabbara san gartee yoo rabbi fadhe maallaquma gartee ni kaatte na godhate horumatti ni kaana godhate san irraa fuudhee kannee fi jette san obbaleeytii tiyya ni kaan kun ni jiraa hi jette ni kaan eega gaafa duraa waan itti ni kaasi godhate san sii kanne ni kaan keessan ni jira ammoo hayyama keetiin fudhachuu qabu horii keessanii tanaaf wanni ni haa balleessaa hin jiru jenna obboleettii teenya rabbi jaarsa keetii wajjise haa bulchu akkasi ni haan keessan ni jira ni kamne okee ammallee obboleettiin teenya takka maal jette akka gaafatte na wajjin assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuu akkam ustaaz hamza naga jirtu baga naga jiraattan akkam jirtan fayyaan keessan akkam dhiifama yoo ustaaz illeen ta'in garuu profaayilii isaanii irra argeennaan yaani asiin dura illee barumsa keessana doordofu lakkoofsa wayii argee keessan se'eetti sajjalee ijoollee wayii irratti gaafii wayii gaafadhee ustaaza miti naan jette ijoollee dhiifama ustaaza gaafiin kiyya ani urga biyya suudi arabiyaa tana dhufe gara waggaa torba fixeera amma gaafa biyyaa dhufu gaafin kiyya waa lama gaafa biyyaa dhufu fuulli kiyya bifuma uumaa rabbinaa kenneen qaba bifuma tokkocha jecha suudi arabiyaa tana dhufe waggaa tokko gahee fuulli kiyya boqoo irraa fi funyaan gubbaan bifa lama na baase afaan oromootiin maadatti jedhama natti fakkaata yoo caqasu yuutuubii irratti afaan arabaatiin ammoo hin beeku ani dagadhee jira kanaamee garuma dawaa afaan dawaa aadaatiin wanta beeytan irraa naa'imaa jechuu barbaade bifa lama baase fuulli kiyya jecha boqoo gubbaa fi funyaan gubbaan fuula kiyya ka uumamaa sani akka naadee waawwee waan godhu dhabe garuu mana yaalaatiillee kireemii adda addaallee bitee odibadhullee umaa faayidaallee naan kennine alhamdulillaahi rabbil aalamiin yaga biyya tana dhufe
dhufee bi hoogama tokkotti waa lama argadhe. Waa lama jechuun kiyya tokko sani lammaffaan na hattifachiisa beektanii ustaazaatti shoo walirraan cinne wayii mana yaalaallee dhaqee kiniini naa kennanillee kiniini sunillee uma takkallee naan godhu hasasiyya jedhanii na hattifachiisa na hattifachiisa yoo jedhu takkaaf lama odoon ta'in hatti shoo walirraan cinne guyyaa guutuu akkasumatti na oolcha. Ijatana lamaan na gubaa ijatana lamaan oduma ufriguuf jaamsuu ga'ee jira ijjitun lamaan na hoysifti gaafin kiyya lammaffaan isa yeroo akkanatti na haxxifachiisu kana jecha yoo duraa funyaan gittin godhe na cufaa yoo achii ka'e na haxxifachiisa na haxxifachiisa yoo jedhu haxxishoo takkaaf lama namni akka uuma haxxifatee wanna jedhu duun ta'in haxxishoo umri narraa buuftee guyyaa tokkocha na jijjiirtu na hattifachiisa guyyaa guutuu narraa oola akkasitti yoo barbaadde guyyaa lamallee narra tura. Yoo achii ka'e ammoo bishaan bakka na dhufu mooji mataa kanaa bishaantu gadi na jiga. Yoo ani fakkeenyaaf hammaama dhaqee waddaadhee funyaan kanatti bishaan of keessa of naqee akkasittillee wadda adhullee yoo ani deebi'ee sidaajaa gubbaa dhaabadhu anuma keessaa cophaa of taqoxaaxxaruu hin danda'u jecha gaduma na keessaa jiga mataa kana keessa bishaan gadi na rooba. Bishaan kanallee bakka rabbiin isa fidu ani hin beekne garuu. Lammaffaan isaa sadaffaan isa laannummaan kiyya kunuu yoo akkasi bishaan kun bishaan qulqulluun furriillee odoon ta'in bishaan qulqulluun mataa na jigu kun sidaajaa irratti illee yoo gadi na jigu kana salaata yeroo hidhadhee yookaan yoo salaata walqixxee ga'ee na keessaa gadi salaanni kiyya kun qeebale moo hin qeeba sanillee wal qabdanii haga dandeettaniin deebii warrabbiin isin. Akkuma amma dhageessan kana hasaasiyyaa wanni isiin himattee qoonqoo laagaatu isii dhukkuba. Ammallee gartee fuularra bakka nama gurraachamu san tanii nan je'e san. Ammallee gartee funyaan keessaa bishaan haxxishoon natti hoddummaattee funyaan keessaa bishaan akka qacalloon narraa yaa'a wanni kun salaata wayii balleessaa jette. Ta dura dursoo bishaan funyaan keessaa si yaa'uun salaata keen balleessuuf tana. Hasaasiyyaa haxxishoo galgalaa fi ganama si darartu san akki gootu irraa dubbadheetiin jira. Nama keenyaa tolikitti ilaalani malee. Hasaasiyyaaf waan kana fayyadami viidiyoo tana qacellotti ilaali. Fuula ammoo xiqqisho si gugurraachome ka jette saniif viidiyoo tana ilaali. Funyaan keessaa bishaan si yaa'u sanis nazalaata jedhaniini. Wanni ati gootu nazalaata kanaaf zinjibiil daaki sukkaraa wajji waliin laaqi yeroo takka takka akkas fudhadhu sirraa goggoisaa jechuun bishaan sana akkas jechuu barbaadeeti. Ammallee obboleessi keenya tokko maal je'eeti gaafatee laagaan na dhukkubaa garaan na goggogaa obboleettii teenyaa maal jettee akka gaafatee na hojii dhageeffadha. Assalaamu alaikum barakaatuu akkam jirtan nagaa jirtanii fayyaa keessan ani nagaa guutee waaqayyoon mudhii keessanaa dheeressuu barumsiisin nuuf dabarsitan baay'ee kan namatti toludha hammarree waaqayyoo sinaa jabeessu isiniin jedha. Ani kan jiru biyya Beeruutidha. Ani umriin koo waggaa 22dha erga biyya kana dhufee be'ogaa sii biyya koottis ta'e. Erganas dhufeestis ta'ee kororoo kiyya keessatti na yaa'a arraba kiyya nama madeessa mangaaka kiyya bamulu na fixee waqaamba nyaattee yunnaa gadi cirireetti naa baate sitti dhufa wanti kuni naan jedhanii wanta dhugaa qaburraa fagaadhu naan jedhanii dhugaa rabbiyanii shaayii dhuma shaayii dhugeetoo ciree yennaa beeftuun jirtu gadi hin ba'u jechuudha. Naannoo wanta tokko wanta urgaa tokko nyaaddis dhugees gadi bahee waqa gurguruu kiyya keecha mangaagaa kiyya madadaa kiyya hagatee tokko xiqqoo natti furee baate lamaaf ammas immoo yoo natti wanta ho'aa dandeenye dhuguu bishaan qorraa karaan itti dhuguun qabu baqaan giraa kabbaame waan hanguu ilaale miidhawaa isaa yoo beettannaaf himaa.
ammayyuu osuman hin nyaatin osuman hin dhugin ganamas guyyaa bakka yeruma hundaayyuu garaan kiyyana bokugaa nama karaatti baatu na fakkaata garaan kiyyana bokugaa ganama yoonan irriifa akka osoonumaa hin nyaatin osoonumaa hin dhugin bakka garaan kiyyana bokugaa yoo beettan naaf himaa waaqayyoo umurii keessa naa dheeressu ammarree rabbiin barumsa isa dabalataa isiniif haa kennuun isiniin jedha. Akkuma amma dhageessan kana obboleettii teenyaa rabbi si haa fayyisu bakka jirtu rabbi fayyaa teessee haa deebisu siin jechaa du'aa isii godha. Laagaa nama dhukkubu amma durallee irraa dubbadheetiin jira. Gaafii wanni inni dhiyootana jidduu dhaabeef gaafii haaree na gaafatamtuutu dhabame sanii fi laagaa si dhukkubduuf kana laali viidiyoo tana qacallotti laali irraa fayyadamta jedheetii yaada. Garaan na goggogee jette. Garaa si goggoge immoo mirinjaala ifi. Baamiyaa mirinjaalli kana baamiyaanis kana waan lamaan kana waliin bilcheessi foon lukkuu keessatti naqii waliin nyaadhu garaan si goggoogessan sirraa kutaa jechuudha. Ammallee obboleessi keenya tokko Awurooppaa kana keessaa we love him hedduu isa jaalannaa bakka gartee jirutti rabbi si haa tiisu dhukkuba kanallee rabbi gartee jaartii teessiif haa fayyisu. Akkam jee gaafate obboleessi keenya kun jaartii tiyya hafuuraa itti citaa jee cinaacha qaama mirgaa cinaacha gama mirgaa dhukkubaa harma jalaas ni dhukkubaa jee anis galgala na dhukkubaa niin huurkaa akka malee jaartii tee wanni hafuurri itti cituuf waan biraatiif miti rakkina sombaati rakkinni sombaa immoo. Sombii huyyoonii fi du'eewuu ni haa ilma namaa keessatti dhukkuba akkasii nama dararuu miti. Akki gootu obboleessa kiyyaa zanjabiil ni beeyta. Zanjabiil daakii kana fiddee ammallee gartee kaarot ni beeyta. Kaarot kana daayitee zanjabiil fallaana takka asiira kaarot kana keessa neexee waliin neexee haadhu iddoo jaartiin ta'e jabeenyi qaama isiitii fi ni jiraami dhukkubni hafuura itti ciccisiisu san kanarraa hojjeessa. Kaammoo gartee cinaacha qaama gama bitaatii fi harma jalaa dhukkubaa itti kana deema kiiloo takka fiddaa habasuuddaa fallaana shan daakamtuu ammallee Allaahumma salli alaa Muhammad narraahimi filfil adii daakamaa waliin itti neexee deema kiiloo kana keessa filfil adii fallaana afur habasuuddaa fallaana shan itti neexee walitti daayitee jaartiitee nyaachifta jaartiitee guutumatti siif fayyitii jechuu barbaadeeti. Amma egaa Tiyaans kaampaaniitti dhufne kaampaaniin Tiyaans jedhaniin kun maalii fi gariin namaa haraami jedha akkamitti haraam godhuu danda'an? Kaampaaniin Tiyaans jedhamu kun mee isinii haa himu? Gabaabsee isinii haa himu? Tiyaans jechuun doolaara 200 kafalteeti seenta taraa duraa. Wanni kun doolaara 200 ati kafaltu kana doolaara kana hoggaa kafaltee seente 200 kana. Wanni kun piroomet jechuudha wanta akka beeksisu jechuudha. Kaampaaniin kun isin yaa'imu duruma duursootu wanni inni dhaabbatuuf kaampaaniin kun waa beeksisa godhuuf maali wanni inni beeksisa godhu dawaalee kaalsheemota waan adda addaa dawaa gartee hatta dawaa isaaniillee ilaaleetiin jira nama furdaa qaamni isaanii furdatee sossa'uu dadhabe dawaan warra Tiyaansii kun hedduu furdina kanarraa buusa borcees irraa buusa dhukkuba sukkaraallee dawaa isaanii ni qabanii ammallee warra gartee paaraalaayizii ta'ee ciisu dawaa isaanii ni qabanii. Ati dawaa hedduu takka qaban uumman Tiyaans kaampaaniin kuni. Tiyaans kaampaaniin kuni maali seeta dawaa kana akka ati beeksiftuu fi seenta ni mazaggabatta deemteetitti namatti himta Tiyaans kaampaanii tokko jira jettaan. Tiyaans kaampaaniin kun akkana akkanatti yoonii fi ati seente maallaqa akkana akkana seeqa faleettan. Tiyaans kaampaaniin maal hojjeta jetteeti isaaf abraarraata yookaan ibsa goota. Akkanatti waan akkana akkanaa dawaa akkana akkanaa dawaa akkana akkanaa dawaa akkana akkanaa hojjetaa jettaan. Namni kunis dhufeeti seena namni kun maadaama ati fidde nama kana waan ati fiddeef jecha nama kana maqaa keetitti mazaggabanii paarsantii wayiirra sii lakkaawan. Nama namni san fidullee paarsantii wayiirra sii lakkaawan maaliif jennaan waan sirraan dhageeniif jecha. Fakkeenyaaf piroometuma beeksisuma ati godhu jirtu malee bakka kana keessa dallaala jechuun bar. Waan gurguraa fi bittii jidduutti bittaa fi gurguraa jidduutti dhufu amma fakkeenyaaf YouTube
haa fudhannu YouTube kana ma akkamitti maallaqa inni irraa argama yoo kanaan jettu taate viidiyoolee adda addaa promote goona nuti ni beeksisna. Fakkeenyaaf viidiyoolee kana mastaawoqiyaa jidduun inni mastaawoqiyaan kun irra dhufa. Beeksisa qofa malee waa beeksistee maallaqa fudhachuu nama fakkeenyaaf isa okee waan nama dararaatii miti. Tanaafuu Allaahu aclam rabbiitu beeka ani waan inni haraam itti tahe dallaalummaan as keessa jirtus nama obboleettiitee gurguratte yookaan obboleessitee gurguratte hin gurguranne. Inninis maallaqa dalagata seenee maallaqni inni dalagatu kun akka dawaan kun beekamee addunyaarra faca'u kaampaanii kana warri qabu warra chaayinaati. Namootaan hedduu culamaa'ilee gurguddoollee waa'ee kaampaanii kanarraa dubbatanii jiranii an akka ra'ii kiyyaatti akkana fakkaatutti waan kana keessa wanni haraam naqaa hin jiru na fakkaata. Maaliif jennaan akka baankiiti wanni kun. Baankii islaamaa amma haraam hin qabdu. Fakkeenyaaf baankiin islaamaa maallaqa keetiin fuutee dalayidee maallaqni kee kun achi taa'ee baankii islaamaati hoggaa jedhan gabaabsee si yaa'imu. Baankiin islaamaa maallaqni kee waliin dhalu baankii islaamaa keessatti. Wal dhala ati garuu dhala san hin fudhattu. Dhala san hin fudhattu ati. Wal dhalli inni wal dhalu kuni baankii ol kaasa. Fakkeenyaaf baankii islaamaa tana. Zabanyaa eegurraa dalayduu keessa dalayduurraa hundinuu maallaqa atichi kaayatu sanirraa damooza qaban. Walakin ammoo ati maallaqa kee sirraa hin muran waan maallaqni kee wal dalaguuf jecha. Ribaa nyaatan jennaa moo maal jennaa yeroo kana? Noo ribaa miti. Waan ati wal ta'insaan goote. Tanaaf kaampaaniin tiyaansi jedhamu kunis waan ati wal ta'insaan gootu malee wanni bakka tana keessa haraamii fi jinnii fi balaa qalaa fidaan jiru. Dallaalummaas wanni fidaan jiru. Ebalu fiddee maallaqa fudhatta. Ebalu fiddee maallaqa fudhachuun keessan ati deemtee beeksisa goote. Beeksisa kana bilaashi gootaare hayi tiyaansi kaampaanii jireettee beeksisa goote. Beeksisa kana meeqa bilaashi goota. Kanuma nama fiddee nama kana ni ta'a. Nama ati fidde san irratti maallaqa si kennu jechuun waan ati miila keetiin deemtee sossootee nama kanatti himteef jecha. Takka bilbila isaa barbaaddee nama kanatti himteef jecha maallaqa si kafalan. Tanaafuu akka waan nama waa beeksisu jiruuti malee wanni bakka tanatti haraam fakkaata natti hin jirtu jeetii yaada. Ammallee hadiisa haaraya baasuun ni taati jee obboleessa keenya kunmee waan inni jiru hojii dhageeffadha. Asalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Akkami ustaaz alhamdulillah nagaan jira. Gaafi tokko siin gaafachuu barbaade. Gaafi sunis namaan irratti wal'innee turre. Gaafi sun akka jedhu. Namni yeroo ammaan kana hadiisa baasuu ni danda'amu hin danda'u. Ammallee gaaffii lammataan qaba. Jarikaa tokkoon bishaan waraabne bullee jarikaa sun qadaaddoon isaa yeroo ittiin qadaaddamee bule jarikaa san keessaa bishaan bule san dhuguun hin taa'amu hin ta'u. Akkasitti wal dhibnee turre jechuudha. Malee inshaallaa gaa. Izaa keessa rabbi isiniif akka faluu kana na deebisaa isiniin jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkuma amma dhageessan kana hadiisa haaraya baasuun ni taatii hin taatu. Hadiisa haaraya baasuun hin taatu. Hadiisni haarayni hadiisa jechuun shaarii qofaatu baasuu danda'a. Shaarii jechuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kakaraa kana nuu kaa'e Nabi Muhammaduu ifirraa hin baafne. Laa yantiqu anil hawa in huwa illaa waxyu yuuxa. Allamahu shadiidul quwa. Nabi Muhammadu rabbiitu itti kanne malee if biraa hin baafne. Hadiisni if biraa baasan shari'aa keessallee naquun tahu kuni diliidha dilii gurguddoo bid'aa ajaa'ibaati. Okay gaafiin lamadaa maal jetti jirkaana banaa buule bishaan isaa dhuguun ni tahaayi. Alaa kulli haalati wanni bareedu jirkaana banaa bulchuu dhabuudha. Maaliif jennaan galgala waan deddeemaa waan hin beeneef jecha malee. Bishaan jirkaana keessa bule san akka dhukkubni sin qabneef yoo ofirraa danfiftee dhuide is okee uumaa rakkoon qabu. Haraamii fi halaalummaa keessa ni taa'aa fi hin ta'uu keessa wanni jiraa osoo hin ta'in bilcheessitee bishaan san danfifteetuma dhugu jarmii irraa ajjeeftee jechuudha. Okee gaafii irraa boodaatii fi ta'e irraa dhumaata obboleessi keenya akka ajaa'ibatti gaafatee mee waan inni jedhee gaafatu na wajjin dhageeffadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkam jirtu fayyaa keessanii ustaad naguma. Maashaallah bagarbiin irraa nasin jedha. Dawaa wayii nasin gaafa dhaleetan iyyuu
ሰኒ ደወለ ደውቺ የማይሮ ማህነ ከሳ ዱኩባ ኮሮና ቫይረስ ዲያኒ ያሲፈቺ ኦፋ ዲዳኒ ላኪኒ ዱኩባ ተኮና ቀበይ ዲራ ዱኩብቺ ቱኒ ሞ ኮሮና ቫይረስ ይራስ አዳ አክኒና ጎዱ አራ ኩዳፉሬ ነትገ ይራዩ አራ ኩዳፉሬ ነትገ ታሎ ደሞት ባንጀዱ ኡቱማ ዋራ ዋዋ ሀት ደጉዲዴ ወና ጋይራ የገሲነ ቁፋይሳ ቁፋሳ ዳቤራ አማሞ ፉኛን ከሰነ ጉባ ተሰማን ክራን ሰጋሊነ ትጁ ኮሌጅ ዳ ሰጋሊን ከየኩ ጅጅረ ምጅራ የገሲ ከትሚ ናሰው ካናንዳ ዋንሳ ከሚ ፉኛን ከሰ ነኛ ታው ጉነ ፉኛን ከሰ ነኛ ቲካይ ናት ፈቺ አጥፎይ ናት ፈቺ ተቹ በቃ ያሉቡን ብረት ጉራራ ደዋንሳ ሰምብራ ይወርገሜ ኢንሻአላህ ሳቲ ደማ ሰገንታ ከስነ ለተና ደፍተኔን ሲንጀራ ዩቲዩብ ይጉባት ሲነር ደፋ የሮይቱ ሲነር ደፋ ቶሬ አመለል ኢንሻአላ ደብሽ የትኔ ነይ ገዳ አሰንጀራኒ ሞኸንጀ አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ አከም ነገር አጅርቱ ከጀከተ እንጀባቱ በቀርብ ሳከናን ሲንገር ሲንጀራ ጋፊቱ ኮንጋባ መንድሮ ደጋፊቱ ኮሰን ጋፈጤና ናን ደብምነ ኮንጋቦ ሰንዴ ሲራዩ ጋፊ ጀብዱ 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 ታቴን ሲንጋፈቹ ዴማ አሩ መከረግ ፈተኒን ሰገንታራ ዩቲዩብ ወራ ደረት ዴብሱ ቀብደን ያማና ዳጅ ወል እቢ ጉዳታ የጅራ ጆሌ ግዱቲ ቃልም ክርስቲያና ኒታ ኛቹኒ ሳዋን ጀዱፊ ገሬን ገሪና ከነደ ገሬን ተቆሞ እንተው ላዚማ ኦፊፍ ቃለተኒ ይዝጋቤሪ ጀራ ኢየሱስ ቃለኒ እኑ መንተው ጀደ ገሬን ተቆሞ ኢየሱስ ተው አባ ኢየሱስ ፊ ዋንዳዳቲ ዮቀለን ተው ላኪን ሞ ኦፊኛቹ ዳ ዮቀለተን ኒታ አጀደኒ አከይቶል ደብን ጉዳንተ ይጅራ ማሻአላ ባረከላ ፊከ ጋፊኩ ፍሳተ ያቸና ደብሲን ሲንጀ ሀታ ሰገንተ ኦኬ አኩማ ማደገይሰ ኸና ኦበለይስ ኸኛ ወንጂ ኤጋ ፈተ ዱኩባ ከ ኮሮና ፈካቱ ተኮስ ቀበ ኮሮና ለናን ጃን ኮሮና ሚቲ ማሊ ደዋኒሳ አመሌ ጋፊ ለመዳ ፎን ክርስቲያኒ ቀለኛቹ ኒታቲሂ ربي سبحانه وتعالى ركوب كورونا جاء مخنا غوتمت يبلي نور راحه قبوان صفكاتا لين راحه قبو على كل حال اوزو كورونا مانو سيقبي يبلي سخي ونينين سيف دامو اوزو كورونا مانو سيقبي كورونان قرا الرافيوتي قبتا سموتي كورونا نقبيتي yo ifrakifte khara duati chisi ofa da felubute gaga amageisu dandaichu tanaf corona name dutu tinka ba irqabame fayi nimbe khana name du khabame fayi like aka doctor she doctor she yusuf nure engi uk ti arkama inni dukuba khanan qabame atta family insalen qabame cinan fayeni jiran wanama iduri fachi saati miti ozo kronum manus qabe obbalay saxiya wanni atigotun sihimame wan ergama rabbi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ittinudame habatu sawda yodo gomstedu ide habatu sawdan dukumni isin sarrafay fayif nenjeru tanaf habasuda amalle garte tuto qulubbi walidaxi o wito masaniti gadduki dukku masanu taraide khutin jechu fon kristana nyachu namo rabbin subhanahu wa ta'ala qur'ana isa khaysati dubbate kanaja al yawma uhilla lakum at tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum al yawma arantana uhilla lakum at tayyibat ونيغا غارين اندي حلال سنيتاتي وطعام الذين اوتوا الكتاب نياتا ورى خطاب فلتي اي كريستانو تورى خطاب اركاق ابويتشو حل لكم اسنيف حلالي وطعامكم نياني خيسانيز حل لهم اسانيف حلالي والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين اوتوا الكتاب isi gari taate mu'minti tifi amalle isi gari taate tawarra ahlul kitabis lala fudu rabbin hayyama isini gode akana ja rabbi subhanahu wa ta'ala nyata kristana nyachun halali malif jannan rabbi tu halal nu gode
dhalaa kiristaana illee fuudhuun halaali. Kiristaana akkam jennaan kashlabbee hudduu banaa deemtuu miti. Matsaaf qudduus jechuudha takkaa dhalaan akka huccuu qullaa deemtu isiin ajajne. Takkaa akka dhalaan mataa banaa deemtu isiin ajajne. Tagartee akka matsaaf kitaabatti ahlul kitaab jechuu waan ahlul kitaab qalan nyaachuu dandeessa. Dhalaa ahlul kitaabis fuudhuu dandeessa. Wallaahu aclam. Rabbiitu beeka inshaallahu ta'aalaa. Laayki tuqi leeysa amran si ajajuuf osoo hin ta'in ay fadlan jaalalumaan akka ati laayki tuqi xumfadha. Hamma viidiyoo biraatti walitti deemnitu daawwattootaaf hordoftoota yuutuub hamsaa Sheekh Jaabir haga gartee viidiyoo biraatti walitti deemnitu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatu ila liqaa.